Akkam bultan dhaggeeffattootaaf Dhugaattota TV mo'aa nagaan Waaqayyoo isiniif haa ta'u. Ganama kana sagalee Waaqayyoo qabadhee fuula keessan kana jiru Luba Qannoo Galaanaa jedhama. Jireenya keessatti al tokko tokko yeroo namni diigamee harca'ee bittimmaa'u akka hin taane ta'ee yeroo argu diinni hin gammada, itti tola. Yommuu ati ijaaramtu, yommuu ati dhaabattu, yommuu ati wal qabattu, yommuu jireenyi kee wal qabatu immoo in aara. Haa ta'u malee Waaqni Waaqaa si wajjin jiraannaan kuftee naftu abdiin kutatin. Mee sagalee Waaqayyoon dubbisa. Macaafa Nehemiyaa boqonnaa 4 irraan dubbisa lakkoofsa 7 kaasee. Sanbalaaxiif Itoophiyaan warri Arabaaf warri Amoon warri Ashdoodis akka nuyi dallaa Yerusaalem deebifnee ijaarree jirru qaawwa dallichaas akka nuyi duuchine yommuu dhaga'an baay'ee aarani. Isaan hundumti isaanii dhufanii Yerusaalemin loluudhaaf miidhuufis walii wajjin hin koratani. Nuyi garuu Waaqayyoo keenya hin kadhanne waan isaan sodaatneefis halkaniif guyyaa eegduu hin dhaabbachiifanne. Haa ta'u iyyuu malee sabni Yihuudaa humni namootaa warra ba'aa baatanii dadhabeera. Caccabaan jirus immoo baay'ee waan ta'eef dallicha ijaaruu hin dandeenyu jedhani. Kadhannu Waaqayyoon. Yaa Waaqayyo Abbaa Gooftaa keenyaa Yesuus Kiristoos waan nagaan nu bulchiteef si haa galatu. Nagaan immoo akka nu oolchituuf sitti of laalla. Qilleensa qabatee, gaara qabatee, dachaa qabatee, foon qabeessa qabatee karaa garaa lubbuu namaa kan balleessu, jireenya namaa kan hadheessu humni hafuura hamaa toshaaf moora miqqanyummaaf sharrummaa kan hojjetu maqaa Yesuus Kiristoosiin kan diigame haa ta'u. Dubbii isa amanamaaf isa qulqullaa'aa nutti dubbadhu. Amala xuraa'aa sana karaa keenya irraa rukuti. Adeemsa hafuura hamaa sana karaa keenya irraa buqqisi. Karaa jireenyaatti nu guddisi. Maqaa Yesuus Kiristoos Gooftaa keenyaan. Ameen. Kutaan kun gidduu hojii dallaa Yerusaalem hojjetamu keessatti gara giddu galeessaa dhufee tanan dubbise boqonnaa 4 irraa lakkoofsa 7 kaase. Hojiin kun lafumaa ka'amee akkuma tasaa hojii jalqabame miti. Hojii rakkina jiru, kufaatii jiru, diiggaa jiru, salphina jiru, leeyyoo jiru, informaashinii ga'aa Nehemiyaaf kenname jennaan. Nehemiyaan yeroo fudhatee gadi taa'ee fuula Waaqayyootti boo'ee Waaqayyoon kadhate. Soomaaf sagadaan Waaqayyoon kadhate. Al tokko tokko rakkoo tokko tokko yommuu dhageenyu nuyi gadduuf boo'uurraan kan hafe Waaqa yaadannee hin kadhannu, garuu Waaqayyoon kadhachuutu fala. Isa kadhachuutu fala. Boo'uu gadduu duwwaan eessaan iyyuu nama hin ga'u. Yoona kana Nehemiyaan boqonnaa 1 gaafa dubbiftan yeroo dheeraa ayyaalee kan jedha afaan Amaaraatiin. Yeroo dheeraa yeroo baay'ee soomaaf sagadaan Waaqayyoon gaafa kadhatu. Waaqayyoo fuula mootii Arxeksis fuulduratti simboo kenneef. Namni akka nama dhaga'u, namni akka dubbii nama harkaa fuudhu, namni yaada gaarii akka namaa deebisu, kan dhaqee tuqu, kan dhaqee geddaru Waaqayyo Gooftaa machaati. Al tokko tokko
waaqayyo wajjin utuu mari'atiin namoota bira dhannee deebiin taane yommuu argannu hin gungumnan dubbii keenya waaqa wajjin hin fidne. Nahimiyaan dubbii isaa kana dura mana eenyuyyuutu hin dhaqiin dubbii kan biraatu hin kaasiin. Eegga diigama kana gubannaa kana dallaa caccabuu kana diigamuu dallaa Yerusaalem kana dhaga'e soomaaf sagadetti gadi taa'e. Waaqayyoon kadhachuutti gadi taa'e. Horii sassaabbachuu namoota mobilaayis godhachuutti tun ta'in waaqayyoon na duukaa bu'i jedhe. Yoo ati na duukaa hin buutu ta'e dallaa caccabaa kana maaltu ijaara? Dallaa bineensi keessa qabaroof yeeyyiin keessa yaatu kana maaltu deebisee ijaara? Saba abdii kutate kana, saba inni kaan booji'amee bade, saba inni kaan immoo abdii kutatee ofirra gattaa'ee jireenya dukkanaa kana jireenya jedhee jiraatu kana maaltu lafaa kaasa? Saba mul'anni gidduudhaa sokke, saba geggeessaan kee gidduudhaa sokke, saba dheekkamame kana, saba harca'e kana maaltu lafaa kaasa? Yoo ati na wajjin ta'uudhaa baatte, yoo ati gara kootti deebi'uudhaa baatte jedheetu waaqayyoon gaafatate. Firoota koo wantoota baay'ee yommuu ilaallu caccabaadha, harca'aadha, tamsa'aadha. Waaqayyo yoo nu duukaa ka'ee garuu ni ijaarra. Nahimiyaan dhaqee fuula mootichaa gaafa dhaabbatu maal taatee fuulli si gurraachaa gurbaa jedheen. Homaayyuu hin taane jennaan. Lakki fuula si gurraachaa gurra gaddi kee kun immoo gadda garaa keessaati malee mufannaa yeroo gabaabduu natti hin fakkaatu jedheen. Egaa gooftaa koo eegga Rabbi isinitti agarsiise immoo maalan isin dhoksaree dallaan abbaa kootii owwaalli haadha kootii diigamee Yihuudoonni Israa'el bittimmaanii dallaan isaaniis diigamee akka hin taanetti kufanii ani midhaan maaliin nyaadhee nama ta'anii jedhe. Ani nyaadhee dhugee uffadhee qe'ee bareedaa kana kee taa'ee nama maaliin ta'a sabni koo akkas ta'e jedhe. Maal yaaddire jennaan dhaqeen ijaara naa hayyamaa jedhe. Hammamtaa yeroon isaa hinnaan itti hime caafameen jiru yoo ta'e hayyama moonaa kennaa danni limaatiin akka muka murachuun hin dhowwine karaatti namoonni tokko qabaniis akkana hin rakkifne waraqaa hayyamaa naa baasa jedhellee gaalitii wanta qabu wanta seera qabeessa ta'e hojjechuu barbaada waan ta'eef. Fiqaan isaa xumuramee fi ba'ee sokkee dhaqee amma irra deebi'ee isa gurraan dhaga'e. Dallaan Yerusaalem obboloonni isaa dhufanii itti himan diigamuusaa, gubamuusaa, balballisaa maal ta'uusaa isa gurraan dhaga'ee amma irra deebi'ee ijaan ilaale. Nam tokkottuu ni miin assessmentii fudhatee booda saba walitti qabatee agartaniittu salphinaaf leeyyoon keessa jiru kan kolfaa taane jirra. Maal ciiftu marmarattanii ka'aa dallaa kana ijaarraa jedhe. Gaafanni saba kaasee dallaa ijaaruudhaaf ka odeesstuun immoo dhibdu oduun gaafa dhaga'amu Itoophiyaaf Sanbalaat kan jedhaman Geesseem kan jedhaman namoonni sadii koratanii dhufanii isin mootii irratti ka'uu barbaaddu moo gibira kan kaffalamne jedhanii siyaasa gochuudhaaf ka'anii jara hiisisuudhaaf ka'anii. No, nu isatti jettu kanatti jirra miti dallaa abbaa keenya dallaa haadha keenya qe'ee warra keenya ijaarraa maasii keenya ijaarraa iddoo sagadaa keenya irra ijaarraa magaalaa keenya ijaarra malee nu isatti jettu kana miti isatti nurratti yaadde kana miti. Kanaafi waaqni waaqaa immoo nuuf nu raawwataa isin immoo gayeedhaaf hiree tokkollee as keessaan qabdanii. Nuttun iyyinaa jedheen Nahimiyaan. Maqaan Waaqayyoo eebbifamu. Itti fufe namoota kutaadhaan namoota hiriirsee akka qomoo akka hojiitti akka dandeettiitti akka qabeenyaatti akka ogummaatti
irra hiriirse. Dhaqee irra hiriirsee ijaaruu gaafa jalqabanii ijaaramee gar tokko ijaaramee xumuramee qaawwaan isaa duudee miidhagee akka duriitti deebi'ee isa durii caalaa haareffamee gaafa ijaaramu hin haaraniidha. Namoonni baay'een warri namoonni mormanii yommuu nuti ijaaramnu hin jaallatani. Yommuu nuti ijaarrannu hin jaallatani. Yommuu nuti walitti qabamnu, yommuu nuti waan jige ol qabnu, yommuu nuti waan harca'e sassaabnu, yeroo nuti jireenyi keenya isa harca'e isa tamsa'e walitti qabannee toora nuu galee karaa yommuu nuu qabatu hin jaallatan, hin aaru. Amaluma isaaniiti dhimma isaanii hin godhatin. Yoona kana aaraniitu isaan irratti ka'anii dubbii lola wal waamanii waraana irratti ba'uuf ka'anii jarattiin dubbii ishee salphaa mitim jedhanii aaranii isaanoo nus lola qopheeffannee jabaannee dallaa keenya ijaaraa lola qopheeffannee hidhata qopheeffannee dhaabannee ijaarsa waldaa keenyaatti fufnee jedha. Egaa wanti nama aarsu immoo Yihuudoota keessaa namooti dhibaa'oon jiru. Warrani waldaa, warrani gibbii ijaaruuf, warrani katamaa ijaaruuf, warrani biyya ijaaruuf keessa hinaaftuun jirti, afuma dhibooftuun jirti. Yihuudoonni humna namoota warra ba'aa baatanii, humni namoota warra ba'aa baatanii dadhabeera. Caccabaan Yerusaalem baay'ee waan ta'eef dallicha ijaaruu hin dandeenyu jedhanii dhibaa'ummaa kaasani. Diinonni keenyas immoo utuu isaan hin beekin, utuu isaan nu hin arginis isaan gidduu gallee isaan ajjeefnee hojicha akka dhaabatu hin goona hin jedhani. Yommuu Yihuudoonni warri naannoo diinota keenyaa jiraatan iddoo hundumaatii dhufanii wanta hamaa diinota keenyaa nutti koratan si'a baay'ee nutti himan. Oduu odeessiti dachaatee dallaan caccabaan ammayyuu baay'eedha. Eewutu biyyoo kana, eewutu dhagaa kana guuree fixa. Namoonni dadhabaniiru. Diinonni asiif asiin nutti ka'aniiru. Ijaarsi kun haa dhaabatu. Dallaan Yerusaalem kun haa dhaabatu jedhaniitu waraanatti kaachisan. No, isin hojii dhibaa, amala dhibaa'ummaa, yaada dhibaa'ummaa, yaada sanafii, yaada seexanaa, yaada diinaa dhiyeessaa jirtu jedhanii Nehemiyaaf warri hojichatti jabaatan isaa wajjin jaraan mormanii Waaqni Waaqaa nu gargaara, Waaqni Waaqaa nu gargaara, sodaattanii hin mudhukaa'inaa, jilbisin hin bu'inaa, hin ijaaraa jedhaniitu dallaa maal kana fakkaatu ijaaran. Ija Yerusaalem, ija Yihuudootaa, ija Israa'el, boquu Israa'el bananii ol qaban. Alagaaf firri ijaaramuu Israa'el, magaalaa Israa'el iddootti deebi'u, manni sagadaa iddootti deebi'u, iddoo waaqeffannaa iddootti deebi'u. Inni booji'ame sabni deebi'ee galuu gaafa argu biyyi ajab jedhe. Maqaan Waaqayyoo kan eebbifame haa ta'u. Obboleessa koo maal argite, maal dhageesse, maal to'atte, maal hojjechuuf kaate? Hanumni si buusan baay'eedha. Han si doorsisan baay'eedha. Kan si yaaddessan baay'eedha. Garuu Waaqni Waaqaa si wajjin jira. Waaqni Waaqaa si gargaara. Nuni garboonni isaa kaanee hin ijaarra. Waaqni Waaqaa nu gargaara. Tarii dallaa waldaa ijaaruuf jettuu laata? Tarii mana kee ijaarrachuu barbaaddee laata?
tarii maal ijaaruu barbaadde laata? Maal siin jedhanii nan harka marattee dhiiftee deebitee sodaattee gadi teesse laata? Hin sobu warri si doorsani, warri sitti dhaadatani, warri sitti fokkorani akka ati hin ijaaramneef, akka ati hin ijaarreefi. Kanaaf isaaniin hin dhaga'iin. Waaqayyo gooftaa maccaa isa waaqarraa dallaa jige deebisee ijaaru, saba bittimmaa'ee deebisee isa walitti qabu Waaqayyo gooftaa maccaa ilaali. Guyyaan galataa, guyyaan gammachuu, guyyaan boojuu, guyyaan ilillee fuula kee dura jira. Isa caccabe ilaaltee dhaabatteen faarsiin. Waaqayyo gooftaa maccaa isa waaqarra jiru isa ilaali. Harkisaa harka kee wajjin ijaaraa mana keessa, jireenya keessa haa kadhannu. Yaa Waaqayyo gooftaa maccaa, utuma hamajaajiin hinaaftuu, utuma moortuun akka Bala'aaq biteetti, utuma isheen nu abaartuu, utuma isheen hinaaftuu, utuma isheen yaa Waaqayyo dallaan ishee tuffatamaadha, qabaroon irra utaaltee jigsitettee tuffattuu, dallaa gireederiin iyyuu dhiibee hin jigsine ijaartiftee, Waaqayyo saba hiyyeessa horii harka guuttee, humna laattee fi beekumsa laattee fi dallaa cimaa, magaalaa cimaa, miidhagaa ijaarsiftee, yaa Waaqayyo Waaqa Nehemiyaa, har'as immoo nu wajjin akka dhaabattuuf si kadhanna. Waldaa keenya yommuu ijaarrannu nu wajjin dhaabadhu. Mana keenya yommuu ijaarrannu nu wajjin dhaabadhu. Biyya keenya yommuu ijaarrannu nu wajjin dhaabadhu. Magaalaa keenya yommuu ijaarrannu nu wajjin dhaabadhu. Bultoo keenya nu wajjin ijaarrannu yommuu ijaarrannu wajjin dhaabadhu. Humna keenya jabeessi, harka keenya jabeessi, sammuu keenya beekumsaan guuti, sammuu keenya ogummaan guuti, sammuu keenya obsaan guuti, mogolee keenya jabinaan guuti, mul'ataan guuti, abjuudhaan guuti, beekumsaan guuti, nu eebbisi. Diinonni keenya lafa laalanii hin tamsa'u, hin bittimmaa'u. Ati Waaqayyo dinqii gootee nu agarsiifta. Dinqii raawwattee mana keenya keessatti, bultoo keenya keessatti, waldaa keenya keessatti, naannaa keenya keessatti waan haaraa gootee nu agarsiifta. Waaqayyo harki kee jabaa ta'ee nu wajjin ta'i, nu gargaari. Qobaa keenya baanee, qobaa keenya kaanee eessayyuu hin geenyu. Nu wajjin ta'i Waaqa Nehemiyaa, nu wajjin ta'i ijaari. Nu wajjin ta'i diinota keenya leeyyaasisi. Nu wajjin ta'i waan nu harkaa jige, waan nu harkaa dhangala'e, waan nu harkaa tamsa'e walitti nuu qabi. Itti duuli, itti ba'i Waaqayyo gooftaa. Ganama kana jigaan mana keenyaa ola ka'u, jigaan jireenya keenyaa ola ka'u, diigamaan jireenya keenyaa deebi'aa ijaaramu. Maqaa Yesus Kiristoos neencicha isa du'a mo'ee ka'e sanaan. Ameen. Garaa keessan gara Waaqayyootti ol fudhadhaa, eebba fudhadhaa. Waaqayyo sinaa eebbisuu, sinaa eegu. Waaqayyo fuula isaa siniif ibsuu, sinitti araaramu. Waaqayyo fuula isaa gara keessanitti haa deebisu, nagaa isaas guutummaatti siniif haa kennu. Maqaa Waaqayyo Abbaatti, kan Ilmaatti, kan Hafuura Qulqulluutti Waaqayyoon keenya tokko. Ameen. As istuudiyoo kana keessa na waliin kan jiru ogeessa kaameraa Duulaa Taayyee, Waaqayyo isaa eebbisu jechaa yommuun xumuru, isa jigeen ijaara Waaqayyo, harki isaa si wajjin jira, hin sodaatin. Guyyaa gaarii.